Kaaree 12 Tiknasaa Okafurdinaa Abbaa 25tiin kan hojjetamedha. Hojjennee har'aan tana gara mana isaaniitti galchinee farrashneerra. Maarree farrashuu qofaa miti. Ashagnee ol keenyeefii jirra akka jalaa hin qoshoshnes. Akkasuma maamiloota keenya. Obboleettiin teenyaa maatii ishii gammachiisteetti. Viidiyoo kana karaa afaan Amaariffaatiin dabarsinee turre. Har'aan tana karaa afaan Oromootis isiniif qabanneerra. Gammachuu maatii kanaagaa haala kamiin akka gammadan isiniif qabanneerra. Maarree viidiyoo kana hamma dhumaatti ilaaluudhaan yaada keessan komentii irratti nuuf ibsaa. Viidiyoo yeroo hunda hojii Sayyid Arabiyaa Majlis akka isin dhaqqaban chaanaalicha immoo laayik, sheer, sabskiraayib gochuudhaan akka maammila taatan kabajaan isin gaafanna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattoota keenya akkam jirtan nagumaa jirra alhamdulillah. Egaa maamiloota keenya akkuma beekamu majlisa ajaa'ibaa kana Sayyid Arabiyaa Majlis biratti hojjetamee gara mana isaaniitti galee jira. Maal majlisa qofaa afaan kun illee maggaarajaa isaa wajjin. Egaa haala of eeggannoo qabuun istaandaardi isaa eeggannee of eeggannee haala argaa jirtan kana mastaawotii illee irratti gadaadhamnee teessoo fuulduraa wajjin jaayizii goonee hojjennee firra. Boondidiin keenya boondidii sadarkaa isaa eeggate irra utaallus irra deemnus finkichin jedhu gadi jechuun abadan hin yaaddamu jedha Sayyid Arabiyaa Majlis. Kanaafuu yeroo hundaa warroonni Arabiyaa Majlisaa hojjechiifachuudhaaf yaada qabdan filannoo keessan Sayyid Arabiyaa Majlis godhadhaa. Garaagarummaan keenya waan bareedaa hojjechuu fi akkasuma hanga mana isaaniitti qabannee deemnee tajaajilaa kennuu keenya. Akkasuma wabii oggaashanii maamilootaaf kennuu keenya illee waan addaa nu godha. Har'aan tanagaa gara mana isaaniitti galchinee jirraa. Maarree mana isaanii keessattuu maal fakkaata? Hamma dhumaatti nu waliin tuna. Yeroo hundaa Sayyid Arabiyaa Majlisoo filattan waan bareedaa fi waan itti boontan nu bira argattu. Iddoon keenya godina Shawaa Kaabaa Anadarraa magaalaa Adareerratti argamna. Yoo ajajuu barbaadanii fi yoo daawwachuu barbaadan bilbila iskiriinii gubbaatti argitan kanaan nuuf bilbilaa nu daawwadha. Karaa sooshaal miidiyaa waatsaappii, iimoo, teelegiraamii fi feesbuukiitiin nu argachuu ni dandeessanii. Egaa maamiloota keenya viidiyoo keenya darbe irratti obboleettiin teenya maatii ishee sarpiraayiz gootee jirti. Kennaa majlisa kaaree 8 fodhakkaa haala argaa jirtan kanaan hojjennee fi maatii ishee gammachiisteetti. Egaa maamiloota keenya maatiin gammaduudhaan alatti wanti nama gammachiisu tokko illee hin jiru duniyaa kanarratti kan jennu waa malee miti. Gammachuu isaanii arginee baay'ee nu gammachiiseera. Hojii kanallee jaalanneerra. Kanaafuu isin warroonni Sayyid Arabiyaa Majlis daawwattan akkasuma warroonni Majlis Arabiyaa fi hojiiwwan mukaa akkasuma bareedina manaa hunda barbaadan maatii keessan yeroo gammachistan gammachuu addaa kana arguudhaan alatti wanti nama gammachiisu hin jiru. Egaa ijoolleen burraaqaniiru. Abbaa warraan ganaa sarpiraayizii ta'uudhaaf deemaa. Waa hundumtuu haala bareedaadhaan qophaa'eera. Viidiyoo kana guutuusaa ilaaluu barbaadan gara duubatti afaan Amaariffaatiin gadhiisneerraa viidiyoo kanatti kana dura jirutti jechuudha. Achirraan guutuu viidiyoosaa daawwadha. Egaa maamiloota keenya akkuma argartan kana majlisa kana mana haaraa keessatti ganaa farrashaan jirru. Yaa'u haalumatti hojjetame agarsiisu malee kaasne immoo hirrattamna hin ashagnaa fi maaliif manni haaraa ganaadhaa. Obboleettiin illee alarraa hin dhufne. Kanaafuu amma isheen dhuftutti illee akka jalaa hin qisaasofne ganaa ashagnee ol keenyaaf. Kanaafuu mana guddaadha. Akkuma argaa jirtan kana manichaaf teeknisa 25 kan hojjetamedha. Uffata baay'ee bareedu ajaa'iba ta'een kan hojjetamedha. Egaa Sayyid Arabiyaa Majlis kanaaf yeroo hunda hoo dhuftanii nu filattan waan isin yaaddanii olitti haala ajaa'ibaa ta'een isiniif hojjanna kan jennu.
rattabnaa isin gammachiisna jenna. Balbala kanaafis immoo maggaarajaan qophaa'eera. Afaan illee qophaa'ee jira lafichaa fi kanaafuu meeshaalee manaa hundi isaa iddoo tokkotti gaa Sayyid Arabiyaa Majlis biratti kan argattanu. Kanaaf yeroo hundaa ajajuudhaan duratti viidiyoowwan keenya gara duubatti deebisanii daawwachuu ni dandeechanii, ilaaluu ni dandeechanii, ajajuus ni dandeechanii. Kanaafuu hojiiwwan keenya hojii istaandaardii isaa eeggate, hojii qulqullina qabu, maamiloonni illee kan itti gammadan jechuudha. Kanaafuu isin biyya kamiyyuu taatanii nu ajajuudha wanti isin irraa eeggamu. Nuhi hanga mana keessanitti jalqaba deemnee ilaaluudhaan mana keessaniif akkamitti hojjetame haala kamiin hojjenne isiniif bareeda kan jedhu haala ogummaatiin isin daawwachiisna jechuudha. Isiniif dalagna jechuudha. Egaa ijoollee ogummaa ciccimoo qaban of jalatti hir'isneet kan tajaajila kennaa jirru. Kanaafuu yeroo hundaa waan qulqullina qabu namni erga gatii baasee gatii isaan kan baasasanitti isaa olutti gammaduu qaban jennee hawwinaa. Chaanaalicha laayik, sheer, sabskiraayib gochuudhaan yeroo hundammoo hojiin Sayyid Arabiyaa Majlis akka isin dhaqqaban godhaa. Iddoon keenya godina Shawaa Kaabaa Anadarraa magaalaa Adaree irratti argamna. Hojii majlisatii fi hojii mukarratti bobbaanee argamna. Boondirii sadarkaa isaa eeggate Jibuutii irraa fichisiisuudhaan afaaf lafaa fi uffata Arabiyaa Majlisii Turkirraa fichisiisuudhaan tajaajila maamilootaaf kennaa jirra. Egaa kinoo kun xarambeezaa isa jedhamudha. Mastaawotiidhaan kan fuulduraa keessummaadhaafis nyaataafis kan irratti dhiyaatudha. Kanaafuu osoo kinoo kanarratti immoo afaan galee maal fakkaata majlisni kun? Mee isin yaada keessan komentii irratti nuuf ka'aa. Ni haala ajaa'ibaatiin ni bareeda jenneerra. Bareedina saagaa afaasaa wajjin maggaarajicha wajjin immoo akkamitti akka bareedu inshaallah bareetteenyis nagaan dhuftee nunis rabbi nagaan nu godhee gaafa dhuftee immoo nu farrashaa jettee baasii mataa keenyatiin dheenee farrashnee fi kaffaltii tokko malee tajaajilichaa inni kenninaaf jechuudha. Kanaafuu maashaallah waaw maashaallah mabruuk jenneerra. Manni haarahaa jiruunis haarahaan haala bareedaadhaan kan umrii dheeraa keessa jiraattan rabbaa godhu jenneerra. Warroonni mana haaromsifachuu ijaarsifachuu barbaadan Abduu Samad ijaarsa manaa fi hojii jibsanii daawwadhaa. Mana haala barbaadan isin ijaaruu danda'a waan ta'eef haala isin barbaadaniin isin keessummeessaa karaa waatsaappii, imoo akkasuma karaa yuutuubiitiin Abduu Samad ijaarsa manaa fi hojii jibsanii isa jedhu hordofaa haala argaa jirtan kanaan gaa mana keessan isin gammachiisa. Egaa kinoo majlischa kaasne immoo akkanatti ashagnee ol keenya firra gaafa obboleettiin teenya dhufte immoo dhaynee hin rattabnaa fi hin farrashnaaf jechuudha. Egaa maamiloota keenya viidiyoo keenya itti aanutti immoo majlisa ajaa'ibaa kana immoo hojjechaati jirra. Xumurreerra kanallee boruu fararrashnee maal fakkaata gara mana isaattis ni galchina kan jennu hawwii qabna. Akkasuma siree meetir kaayaa firaasha wajjinis nu ajajeera obboleessi keenya. Isas waliin goonee gara mana isaanitti ni galchina. Isaanis gaa viidiyoo taanutti qabannee ni dhufna. Waan waliin turtaniifuu waan daawwattaniifuu guddaa galatoomaa. Sayyid Arabiyaa Majlis naannoo Oromiyaa godina Shawaa Kaabaa Anadarraa magaalaa Adaree irratti argamna. Chaanaalii kana immoo laayik, sheer, sabskiraayib gochuudhaan maamilummaa keessan akka nuuf ibsitan kabajaan isin gaafanna. Sayyid Arabiyaa Majlis.